Audio Jungle. Namni tambah sangat kot malu. Ini mau kun mana dari kita semua besar. Kot berarti. Mallattoo ittiin agarsiisnu qoraatti namni qoraatti sun paastaa ta'e laafee tokkumee nama takka asitti beelisu. Namni maqaa lama qabu yoo maqaa lama. Maqaa lama qabu. Oishi. Maatiin masfilee jedhanii eenyuun waamu? Ati garuu masfilee oye nagumaa eenyuun jedhu? Nama eenyuun jedhu? Abbaa kun. Gadaa eenyuun jedhu? Polisa. Obboleessi kee? Zarraa Dagaa Suuqa. Abaaboo eenyuun jedhu? Haadha manaa Gadaa. Haadha manaa obboleessi keeti? Maajaa Suuqaatii qaba. Ameen. Taayyeen. Abiyyuun Gadaa eenyuudha? Abiyyuu Gadaa. Namni masfin hin beeku jiru asii. Masfinitti hin beekamsi. Nagumaatti beeku. Qollas keessa jira. Masfinitti hin beekamu. Namni mee ol kottu mee? Namni nama kana beektan mee argan fuudhaa? Namni nama kana beektan? Okay, namni beeku baay'ee hin jiraanne. Biyyi ani eessitti argaa naannoon obbo Mokonnon jiran sun Sarbo. Sarbo naan jedhu. Sarbo. Yoo tachi jedhu. Mokonnon Ofgaa. Mokonnon Ofgaa Sarboodha. Azza amma kaasaa qaba. Hin amantuu? Ol fuudhaa argee mirgaa. Hallelujah. Isaan Waaqayyo akkanaan jedhaa jira. Namni dhibee miilarraa fayyu jira. Tokko. Amma garuu maaluma kana siikaas akkati amantuu fi Waaqayyo akkanaan jedhaa jira. Waan tokko keessaa inni inni sittiin tol dhagahuuf jettu jira. Waan sana xixxisiisa keessa waan achi as bahuuf jedhu dhageessa malee waan sana gooftaan galmeessaa gadi garagalcheera. Maaltu taarinnaa Waaqayyo akkanaan jedha. Harkaan fuudhamu itti kennamaa jedhiin jedha. Sooftii namatti itti kennu kuni Waaqayyo akkanaan jedha. Waan qabee galataaf deebi'ee dhufa namni kun naan jedha. Akkama namti si beekuuf seeku miti. Waan jala rarra'ee afeeru jira amma. Waan baay'ee dhiphachaa jiru. Waan sun akkanaan jedha Waaqayyo. Yoo makka inni lafaa kee xumuramu atuun beektu. Suma waan raajeffachuu isa jalqabaa. Eeggaatti raajeffattee waan isaa giraa gibbisi jedhe waan nama raajeffachuun sirratti godhanaan jedha Waaqayyo. Si galeera. Dingata immoo mucaa sanatti bilbilti nama mucaa obboleessi keetti jedhama. Wanti dingata eessa jiran? Hojjetu. Wanti dingata attaa isa gochuuf kee jedha. Waaqayyo garuu akkanaan jedha. Harka koo irraa qabaa naan jedha. Ameen. Harka koo irraa qabaa naan jedha. Ameen. Mucaan sun milkaa'ina hin dhabu. Ameen. Milkaa'ina hin dhabu. Ameen. Wanti isa attaa gochuuf kee Waaqayyo akkanaan jedha. Sina raajii turu badaa ramaa jiran laata. Waa darbatee dura kaasee waa morra kaa. Ameen. Nama tokko duuba wayyaasaa qabe. Duuba wayyaasaa qabe. Liikiin mu gottu yookaan barsaaftaa mu gottu. Ati maal kasaa qabe? Dudduuba dhaabadhaa si garas dhaabadhaa si dhaabadhaa. Duubaan asmoodhaa tajaajilaa ture har'a fa'i. Lakkaan inni ba'aa baatee Phaawulos ba'aa inni ba'aa baay'ina dhoo. Dhumbaadha. Ati gadi harkisi. Ati mool harkisi. Harkisi. Ati achumaan gadi taa'e. Ati mool harkisi baate. Ol darbale waan saree dhugale. Hankee akkuma gaala. Akkamiin Waaqa akkanaan jedhe. Si guddisuu maal isin jalqaba Waaqa si guddisaa. Guddisuu garuu maal godhan isa beektu Waaqayyo. Isa jalqabaa isteeppii jalqabaa diina biratti si ulfeesseetu iyyuu tuqqina dhuguma inni nama Waaqayyooti. Beekumsicha iyyuu haafuu namni iyyuu haafuu dhuguma inni nama Waaqayyooti. Isa jalqabaa waa achumaan gadi ta'a. Ergamaan gooftaa mubutee achi ol si baasa. Kun immoo hin tokkiyoodha. Haalli ka'ee mootii guddaa galateeffadhaa jedhee gitaa.